Okay, please. Okay. Thank you. Give me. Azbuti di. Kakak. Kabra dulu apa kata lah? Nagaa keessanii fayyumaa jirtu nagaadhaa jirtu jara keenya fayyaa maatii jaalalaa nagaa fayyaa jirtu sin nuti ciree dhamuumisaa dhamoo jira Gua berbeda dong. Ngacur mana? qopheeffannee namni Asal kau jadi itu lah. namni akkasitti kunoo kalecha aannan nu fidanii har'a fataa ittiin jedha nyaadha dhugaa ijoollee rakkatina dacheen oromiyaa aannan qabdeedhanii fira nan oduuttan muddamee nagaadha miti isin jirtu fayyaa keessanii bakka jiraattanii nullee jirra itti darbaa kaasin. Nagu martu belum kayak jenjur tu. Apa bisa? Idan qaade. Makar. Aannan baadheen jira zina laa. Fayyaa keessanii sidii jenna sin jaallanna. Nama tokko leessa aannan nama gaafadheeni. Aannan duraan illee bitan iddoo turretti asii hin arganne. Asitti immoo nasaadha. Kanaafuu aannan raafumaan naa kenna namaan jedheeni. Eeggadda itittuu isaa ittiin eetuu isaa dhugannaan dijee. Dhaqee mana nama wayitu dhuge. Ga'ee koo dhugaa jira kanaas ilaala. Ga'ee kooti kun jechuudha. Kanaaf manatti raafamee raafamaa waan hin barbaadin naa dhufe. Waaqayyo ishee haa eebbisu naan jiraanne sowaani. Ishee haa eebbisu horii ishee haa horu. Sa'a tokkitti qabdi. Waaqayyo ishee haa eebbisu dhugaa waaqa. Leetira lama nuuf hidde kalecha. Kalee waatti na agarsiisin yeroo ishee hidde. Har'a dhufee moo kalee sassatachitti dhuddee deessi taa'e. Asitti nuu qici qaama. Kanaafuu kut. Ees. Ati moo maal jeeqxa haasarrarra. Si jaalannaa haasa sirriitti hin dheeressinu. Galateeffamee. Namni siifata gooftaa nyaata kan ofii ibsu Yesuus hidhamee. Ameen. Ani immoo barbaree malee hin jaalladhu. Haala si jee barbareen as keessa jira nyaatu kaatti. Cinaaqii jira. Dhugaa kati nyaatu. Cinaaqii jira. Kuna koottaa sin gushina. Egaa marqaan immoo misaadha. Inni ta'a akka jenne bicha. Misaa miti maal misaa kun gorsi ganama. Ganamaadha. Musaatiin beekaa. Saati nama tokko reef tokko akka Itoophiyaatti akka Simbiraatti saati tokko. Eish! Daakon ishiidhaan qalamee bite buloo kattu nu akkifti. Harka dhiqattee si wajjin nyaadhaa jechaa jiru. Wayne maal ni nyaata? Barbaree maati qotaa kunuu qaba aannan koo akkanatti nyaatama. Indee marqaa wajjin kan nyaata wakkaatti mul'atee daliisa. Harkuun abalee dhiilee lahee. Asii na galaafachaa argaa jiran. Kun! Ati barbaree waan barbaadduuf karatti sibiila. Bakkaatti gawwaa. Jammarta ergitanii immoo kun olaana. Barbaree waan barbaadduuf harkaatti si naqaqaa maankee dhageedda. Kuna baankuma kee waliin makadha. Akkanii koottaa kaa koottaa hin nyaanna. Anaama isaanii jettee aannan isinillee rooba kan jedhamu argattu ta'us kaakuu aannan biyya keessaniin ga'u raafamaa. Kun! Namoonni dhiyyee ka'ee baasillee deebi'a. Maal kun rakkanni. Wanti sasii qalee hoo? Galattee na dinne. Qaluu hin qaleenii naan jedhan kasaan qoon jira. Haguustuun qaleen eettanii kun hojjetti buusti ergasi. Qanii meeqa nyaanne buuphaa shiitu. Waan ofiitti qullaa ga'uu jette jaartii takkatu biyya keenya. Erga bittee torban hin guunne maa sobdaa. Torbani. Innaa. Alaa sobda. Saadaan torbanitti jedhaa guyyaa guyyaadhaan buustinee Kottas nyaadhaa marqaa fi aannan. asii marqaan Asitti na aannan. karaa inni barbaadaan kun Milkii. isin jeeqan jira dhiifamu. Barbareen biyya siif hin geenye. Wayyaa bashaa wantee fi furdaadha. Karaa waaqayyo ishee eebbisu dhugaa waaqa. Isinillee waaqayyo isin haa eebbisu. Nama miskiinii waaqayyo isin yaa. Sirumaayyuu waaqayyo fira keessan miti orma isin yaa kaasu. Ees! Yaaqoo kana duraa rukuttu. Jilba keessatti qabee. Yaalatti maal taatee?
hafte. Kanaafuu yoo Oromoo Waaqayyo isinii kaase sirrii ofii dhugaa Waaqaa dubbachuu biyya tokko biyya akkasiitti dhuftee iddoo akkanaatti dhuftee waan aan finne waan aan goonete isiniin hoddi yookaan silkiidhumayyuu isinii dawwaltee waan faaraan si wajjin haasoftu. Ormi garuu Waaqayyo eessatti yoo Oromoo isinii kaafna wanta namni Oromoo isiniif hin godhin hin jiru. Dhugaan isiniin jira waan baay'een argeen. Kaleessa illee dubbadheen ture hin beektu. Nyaatu marqaan uwwattoo nyaata shaggar. Warreen borutti na dabarsee. Maan goshinee irra jira maa kan naqxaa soosaatii laala asirratti. Ool. Kanaatti baatte. Maan goshinee inni isaanii. Kakaa sanchii fidde boqon. Kakaa si jinnuu fidee. Kama asirii nuuf fidde beektu. Masarii santam namman dhumneera. Inuma nyaanna, inuma dibanna, inuma nyaanna, inuma dibanna. Gaafa tokko mana dibanne? Maa inni ati maa daalachooftaa kaameraa keessa. Mana daalachaa, mana daalachaa. Mana wanti suma daalachaa. Harkana laa fuudhe gaafa. Dhaa maa giltaa raganne fuudhe. Teesi. Ala sa'a. Kadhaa fuudhi dibatama. Bushiin isaanii. Maafa gorora cuccursiisan kun. Biyyuman gosadha kun. Kenkee anaam. Eh. Dandeessi anaani kiyyumaatte be kiyyumaatte. Ani immoo sinin gusha laala arra sinitti dabe argitanii. Maaliif sinitti dabe beektu? Isaati midhaanii irra darbe. Asirraa maalo. Qoqqooda isaanii. Mayaata. Haaloo na kadhe jide. Esi yoodhate. Yoodho aannan hojje. Barbaadu. Yoodho. Foona babbaa. Na gushii harka keessatti naanna'e. Haati misaa waan darbeef nan beele. Misaa raayii qursee silaa raayii bulafti bari'aa. Ifeeyyuu hin jiru sirriitti ilaalame. Akkas kaa kun bakkaan geenye mul'adhuuti jedhe kaameraa keessa manyi. Gurraachofta kanaaf. Gurraacha waan nu gurraacha. Beeta. Ana gurraachesiin. Nu gurraachesiin. Ani gurraacha diibachaan jiran baay'ee. Atillee na jala bultaa natti luqqifata. Jala bultaa. Argitanii gurraachira isaa natti luqqifate na jala bulee. Magaraja jirurraa qabu. Walitti dhibbo magaraja jirurraa. Maal jeeqaa? Daakoo kanaan ni jeeqaa gara jeeqaa. Margaa keenya lugne aannan keenya illee lugne. Asirraan kaa horii nama jalaa bu'aadha Oromoon. Waan nyaatanirraan kaa'anii waan itti hunatan. Kophaa kaa'u. Akka horiin jalaa bu'uu barbaadde. Buutee daftee haadhan tuufan ammas dafanii nu waa fidani. Ammas duftee dudda gaafa biraa jette kaleessa. Ati nattu haadha turu. Isaan wajjin naannee dhumna moobaas. Isaan kan warra isaanii galanii arguan. Kan warra keessanii dhugaa galaati. Haadas. Mana namaan dhaqa mana namaa isaan fuddee dhagaare. Nani yoos. Aanatu aannan kajeele isaantu kajeele. Maaliif kajeelte garuu aannan? Aannan adiin barbaade waa. Kottaa yaada ani sidii nan bita yoon argedhe. Sidii. Horii wabinnee. Ofii saraafumaan barbaade namu. Maarraas hin dandee jiru. Isaanii immoo heetu bitee sinii godha. Urgoo. Akkasii nagaadha miti isin hojiin akkamii? Jireenya akkamii? Nyaattu. Nu biraa kunoo ganna. Kuuftee? Yerrooba. Baay'ee ariifidha. Kuuftee? Facaasaa jammaree qotee bulaan xaafiitti naqaadha keenya maanyaan. Kanaafuu isinis galtanii harmee keessa warra neerumee warra keessa bira galtanii nyaattu warra heerumtan immoo hinkaana'ina aannan nama kadhachuu aannan hinkaana'u. Maal kaanaftare? Jechuun biddeen naa kennaa namaan hin jedhu aannan naa kennaa namaan nan jedha. Biddeen namaan
aannan bichaadha. Biddeen haa caalu malee aannan hin qaanu sodaadus naa hennaan jedha nama. Rakkoon hin jiru qaaniin aannan qofa. Inni akka talullaa deemaa garadhaa isinis. Maaliif kadhatu warri isaaniitu aannan qabu? Hin jiru ta'e qabu. Amma warri koo qabu haati koo qabdachi maannaa warri qashii. Haati kee. Warri koo qabu amma fakkeenyaaf haati koo qabda jedhan achi dhaqaa. Iddoo jirtuutu jireenya malee akkana miti. Rakkoon hin jiru maal? Waaqayyo jedheenyaan horii bitachuun hin danda'amu. Warra Finfinnee jiru bichaatu horii bitachuu hin dandeenye malee. Ambirriidhaan malee toon bitadhee. Daakoo takkitti bitachuu hin dandeenye Finfinneetti. Daakoo takkitti. Ambirriidhaan malee toon bitadhee biasitti. Yoo shitti beetiidha kan nama gaafatu. Elmachuu hin dandeenyu? Asitti hoo? Wanti isa nyaatan binne waan horii nyaattu binne jennaan. Raafuudha. Kanaadhaa rakkoon hin jiru. Mataanuu jedhaa nagaan jaalannaa waan nyaataa sin baay'ee waan isin jaallannuuf amma tarmatti qabannellee sin dubbisuu dhufne dhugaa dubbisuu dhufne malee marqaa waan haaraa miti yoo anaaf garuu aannan raafamaan kun waggaa meeqatti dhugeessinii jira har'a dhugdee hanqalee dhoksaa dhukkaabsisu hanqaleecha burcuqqoo lama dhukkaabsite burcuqqoo lama dhugaa waaqa tokkitti bite gargaree dandee galee haa gargara biddeen yaa tokko dhugde galgala tokko tokko manni tokkitti kana addaan gargara immoo saana kan biddeen xiqqoodhaaf uffatee nyaate beektu bite aannan uffata. Kana rakkoon hin jiru. Qoqona yaadadha. Waggaa 2010. Waggaa 6 narraa malee argadhe jechuudha. Waggaa 6 narraa malee argadhe. Narraa malee. Wayyoo gunduudha waan. Kanaadha fayyaa nu taasisetti hin baay'isnu nagaan nu tura. Kan manulaalaati ina wiinaa darba wanni nuti naqaba waaqayyo isinis hin gargaara. Namatti dhaga'amu ni wanta biyya ofiillee ta'us aasaa sanatti hin dheeressu obsumaan ishii kan bichaa laala. Laayik godhaa, sheer godhaa. Isa akkuma sadiitti tole godhaa. Sin jaallannaa nagaa. Guddisaa.